naannoo Beenishaangul mana yaala asoo isaatiin reeffi namoota sanaa of eeggannootiin akka gubatee awwaalamoo jajjabe. Biiroon fayyaa kun talaa akka lakkoofsa biyyaatti gaafa onkoloolessa 4/2007 mana yaala asoo isaaf barreesse gabaasa bilbilaa garee biiroo sanarraa sakattaa dhukkuba sanaaf bahirratti hundaa'anii manni yaala asoosaa reeffa dhukkubsattoota sanaa akka gubee awwaalu jedhee ajajuusa. Talaan lo'ee ba'ee chaappaa biirichaa fi mallattoo qondaalaa ofirraa qabu mul'iseera. Biiroon kun xalaya sanarratti dhukkubsattoota eboolaa kan ittiin tajaajilu meeshaa fi qorsa gahaa hin qabnu jedhe. Itoophiyaan garuu eboolaan biyya hin seenne yoo seenes qophii gahaa gooneerra jecha akka turte kan yaadatamudha. Gimbii keessatti barattoonni Oromoo dhimma fincila eebilaa fi caamsaa darbeen wal qabatee 143 ta'an manidhaa jiru. Manidhaa sana keessatti reebbichaa gombifamanii tumamuu elektirikaan gubamuu dabalatee zaliila hamaan isaan irratti raawwatamaa jira jedhe maddi keenya. Miidhaa isaan irra gahaa jiruunis dargaggoonni 27 ta'an lubbuun isaanii yaaddoo guddaa keessa jira jedhame. Mootummaan Itoophiyaa waraana isaaf humna namaa barbaadaa jira. Humna waraanaa biyyaa lakkoofsaan dabaluudhaaf ganda hundatti namoota hojii hin qabne 13 akka galmeessanii ol dabarsaniif dirqamni darbeera. Maddi raadiyoo sagalee Oromoo akka jedhetti keessattuummoo magaalota kan akka Finfinnee fa'a keessatti mootummaan hojii isin barbaada miindaan isin qacara jechuudhaan dargaggoota galmeessuun eegalameera. Gosa hojii isaa garuu isaan itti mana hojii jedhameera.